Kanaaf hojiiwwan kun yoo hojjetaman illee ammas dhimmoonni xiyyeeffannaa barbaadan jiru. Gaafii keessan irratti tokko tokko akkan argetti juuntaa guyyaa 15 keessatti mo'attanii, dhuguma ABO Shanee maaliif dadhabdanii, humna dadhabdaniiti moo humna waan hin qabaanneef moo maal inni kan jedhus ka'ee jira jechaadha. Conventional war kan ta'ee fi riphee lolaa kan jedhamu kun garaagarummaa mataa isaa danda'e qaba. Conventional war kan ta'e meeshaa gurguddaa qabatee birgeediidhaan maal maal ijaaramee fuula duratti kan waraanu jechuudha. Amalli kaabarratti ture kana ture. Saraawitiin saraawitiidhaan jechaadha raayyaan. Kan riphee lolaa akkasii miti amalli isaa. Loojistikii uummata keessaa argata. Guyyaa guyyaa siviilii ta'a. Uummata wajjin oolaa, waltajjii isin gaggeessan keessa hin oolu. Odeeffannoon argata. Nama dubbatu ilaala. Galgala deemee immoo tarkaanfii sukkanneessaa irratti fudhata jechuudha. Amalli isaa baay'ee wal xaxaadha. Kana balleessuun kan danda'amu akkuma qurxummiiti jechaadha. Qurxummii Paasifikii yookiin Atlantic Ocean keessa guurtee hin dandeessu. Guutumatti balleessuu yoo danda'ame bishaanicha.